keessa jiru qofarraa aksiyonii tattaliitti miti kasi beeku qabdan. Maaliif dhaqee Oromiyaa darbee Amaaraa keessatti, Amaaraa darbee Dabubii keessatti maal hojjennee qabeenyanni biyya Oromiyaa keessatti hojjetu hunduma keessaa qooda qabu warri bitattanii warri bituu fedhe qabdan. Maaliif Itoophiyaa darbee biyya Ameerikaatti iyyuu Naayijeeriyaatti iyyuu maaliif dhaqee faabrikaa gurguddaa hin uumne yookiin hin ijaarree aksiyoona keessaa qabdu jechuudha. Bakka qajeeltoos qabdi, hayyuu hedduus qabdi. San keessaa sammuun waa'ee dachee kanaa yaadee as galagalee boru kan horroon caalaa mul'isuu danda'u burqisiisee warra asiin ga'eef kabajni koo guddaa galatooma. Itti aansee waan hin jechuu barbaadu kuni mul'atadha, jalqabadha. Ammallee waatu tuqame malee hin hojjetamne. Tuqaadha, naaf kun tuqaadha. Waan qabnu kee yeroon ilaalu humna namaa nuti qabnu, qabeenya nuti qabnu, qabeenya yeroon jedhu lafa, bishaan, bosona. Waan akkasinitti immoo biyyumti Oromiyaa jedhamtu kun qabeenya guddaa isheen qabdu qilleensa. Biyyoota xixinnoo ilaaleera. Qilleensi illee bitama biyya kaanii. Qabeenya guddaa nuti qabnu bishaani. Bishaan yakka hojjetu malee bishaan faayidaa kenne hin qabnu amma yoonaa. Bishaan lafatti badaa jiru, bishaan biyyoo dhiqaa jiru dhaqamna. Ijoolleen kun hundi isaanii quxisuu kooti. Waan baratan asitti biyya isaaniitti mul'isuuf gaafa isaan dhufan jalqabee amma yoonaatti nan ilaala. Darbee dubbichi qabatamaa ta'uusaas maaliif aksiyooniin baay'een hin gurguramaa, hojii baay'een hin jalqabamaa Oromiyaa kanatti. Dafee hojiirra oolmaansaa garuu hin turaa. Waggaa 20-30 waan lakkaafsisee jira. Jalqabamee otoo hin xumuramin waan hafetu baay'ataa. Kana yeroo ilaalu akkattiin amma deemsa kana madaalaa jiru baay'ee gaarii. Maaliif jalqaba tokko waan kaayyoo tokko keessaa firiin isaanii harka koo ga'eera har'a. Kan isaan shawaa meedaatti hojjenne jedhan kun. Okay. Kanaaf amma waan fuuldura keenyatti argaa jirru kana waan humna isaanii eddee gahan jalqaba nu argisiisaniiru. Xumura isaa arguuf waltumsuu qabna. Waliif quuqamuu qabna. Wal ijaaruu qabna. Maaliif waan ayyaanaan sila kaase qamadii baaleetii fe'uurra, qamadii asallaarraa fe'uurra, qamadii biyyoo horroof ta'u oomishuun kaayyoo keenya guddaa ta'uu qaba. Galtee faabrikaa yookaan warshaa kanaa waan ta'eef isarrattis hojjetamuu qaba. Garbuun keenyoo maal ta'a? Daakuun garbuun barbaachisu innis irratti hojjetamuu qaba. Warra addanaa bakka buutota adda addaa jiraachuun imalu warra biyya gaggeessan qonnaa gara indastiriitti jijjiiruu jechuun qabatamummaatiin isa kanadha. Aadaa qonnaa jaarraa baay'ee wajjin deemnu kanaa jijjiiruun isa kanadha. Dinagdee uummata ofii jijjiiruun isa kanadha. Karaa kanadha. Kanaaf jalqabi kun bareedaadha. Jalqaba kana gara hojiitti jijjiirre ilmaan keenya itti fayyadamoo taasisuuf qe'ee kana dhugumayyuu qe'ee waan hundaan badhaatedha, qe'ee waan hundaa biqilchitudha jechisiisuuf waltumsinee hojjechuun dirqama.
nurraa eegama. Kanaaf akkuma isaan amma haasa'u jiran ilaalaa waan hundi keenya Finfinneetti fe'ama malee waan asitti nuti oomishnee akka biyyaatti akka qe'eetti namaaf kenninu hin jiru amma yoona. Karaa mootummaa warshaan sukkaaraa tokko Goodana jirti. Kanaaf ammallee kun jalqaba ta'ee waan naannoo keenya irratti argannu babal'isnee ijoollee keenya hiyyuma keessaa baasuuf ijoollee keenya gara hojiitti galchuuf duurooma dur horro jiru amma gara biraatti jijjiiramee bishaan sadii ittisamee horroof badaa faayidaa inni kennan jiru amma yoonaa horroon garuu miidheera. Haa ta'u garuu kanafti itti fayyadamuuf wal ijaaruu qabna, wal tumsuu qabna. Warra amma kanatti seentaniin baay'ee galatoomaan jedhaa. Binnee anammaan aksiyoona biteera. Obboleessi koo akkuma jedhe dooktarri akkuma jedhani birrii akkuma darbannaa tokkotti laadde baay'ee obbo Nagarii fi obbo Jaalataan natti deddeebi'an jennan garuu wantichi faayidaa qaba. Ammas si wajjin jirra galatoomaan jedha. Baay'ee kana caalaa dadhabdanii hojjechuu qabdu biyya keessaniif hin jedha. Aksiyoonni kun immoo duubatti akka hin deebine baay'ee hojiitiin agarsiisuu qabdu. Akkasuma biyyaafillee bu'aa akkasuma manni isaa ol dhaabbatee hafuu otoo hin ta'in hojiitti galuu qaba. Wanti hundumtu siniif hin mijatan jedha. Biyya kanaafis dhaabbanni akkasii dhaabbanni warshaa daakuu, dhaabbanni zayitaa, dhaabbanni shaayillee akkasuma waan haaraadha. Biyya keenya keessatti immoo hin hojjetama. Jabaadhaan siniin jedhu. Kanaafiyyuu abbootiin xiqqoo warri sochoonu jirra si wajjin jirra jabaadhaan jedhan. Waa dheeressinee ilaalle gaafa bal'isnee ilaallu faayidaa akka inni qabaatu hubanne isa booda hojii sunis jalqabe. Sababa investimantiitiin akka new generation jedhanii mana barumsaa maal jedhanii keessatti qabiyyee adda addaatti magaalaa adda addaatti qabatanii akkasuma danqanii kaa'uutti fakkaate isa booda waan hubatamee sochii eegalanii aksiyoona akka bitanus bitanne. Aksiyoona bitannee jechuudha. Deelii achis hojii dhuunfaa koo waan naannoo isaa eeriyaa sanatti waan qabu nan hordofu nan ilaala nan hordofu. Wantoota tokko komentii nan kenna maammee ta'eef dhimmoonni kun sirrachuu qabu. Maaliif aksiyoona waan an bitadhee jiru kan kooti. Dooktar Biruu Kojjinis wantoonni galle daballee bituuf aksiyoona amma 50% qooda 50 nan bitaa hanga qooda 30tti waan galee kaffaltii keessa eegalee hin jiraachuudha. Kanaaf bakka sana waan hedduutu argamsiisa. Nama naannoo waan sana waan hedduutu argamsiisa. Bishaan ni gala. Projektii kaapitaala guddaa iddoo sanatti ramadee bishaan ni gala. Bishaan galu sun hawaasa naannoo sana fayyada. Ibsaa sabsteeshinii irraa harkisuu danda'u. Nama naannoo sanaa immoo dhaabbata waliif ilaalaa harkifachuu ni danda'a. Faayidaa guddaa qabaa jechuudha. Magaalli sun naannoo sabsteeshiniitti daangeffamtee hafteetti. Magaalli Shaambuu daangeffamni ishee gara gamaatti deemuu dandeesse jechuudha. Bu'aa faabrikaa sana dabartee deemuu dandeesse jechuudha. Kanaaf itti ciminaan itti fufamuu qabaa. Ani komantoota tokko wanni jechuu barbaadu kan hin barbaadu ijaarsa sana keessatti namoonni quuqama qaban parsanaalii iddoo sanatti wani jechuudha qabu jechuudha. Naannoo eegumsaa irratti ciminaan akka inni godhamuutti qabu jechuudha. Eegumsi cimaan godhamuu qaba. Maaliif han uummata kanaati qabeenyi kun kan uummataati.
Yoo kana ta'uu baate dhaabbata sana keessattis namoonni hojiidhaanis ta'e kontiraataanis ta'e dhaabbileen qaxaramuu qaban namoota faayidaa dhuunfaaf hin bitamne ta'utu irra jiraata. Faayidaan dhuunfaa korraapshin sana keessa yoo galee dhaabbatanii quucarsa. Dhaabbatanii quucarsa jechuudha. Amma fakkeenyaaf yoo kaasuu barbaanne callisne namni waardiyyaan harki deemu iddoo sanatti yoo qaxarame feerroon lama luqqa'ee yoo keessaa bade simmiintoon qarxiitti tokko keessaa luqqa'ee yoo bade mukti dhaabbanni sun bitee achi dhaqee sun keessaa luqqa'ee yoo bade dhaabbata sanaaf kisaaraadha malee wanni miti jechuudha. Xiqqoo ammas kan naannoo hojii kominikeeshinii irratti haftanii aksiyoonni kun kan hin bitamnee fi naannoo kominikeeshinii hawaasa kakaasuu irratti haftanii jirtu jechuudha. Kan irra deemee ammas itti deddeebi'ee isa kaleessaa maallaan jettanii obbo Nagarii fi obbo Jaalataa Duwwaa. Attam goote akka nama waa daboo kadhatee daboo koo akkam naa goote innaa dhuftamoo naaf ta'e akka namni daboo kadhatu irra deemanii kadhachaa ture. Bifa akkasiitiin otoo hojii kominikeeshinii hojjetaniitu ta'e yoona kana waan baay'eetu hojjetamee ture. Akka wanni haala yeroo ammaa keessa jiru keessatti teenyi taa'ame hojiin kun sadarkaa kana ga'uusaa baay'ee gaariidha. Otoo humna amma danda'ame gara fuulduraatti maanaajimentiinis ta'e boordiinis daftanii otoo xumurtanii deellaayinii karoora kaawwattaniiti as otoo gabaabsitanii otoo xumurtanii nuyis immoo warri abbootiin aksiyoona bitanne atiilist namni tokkoon keenya otoo nama lamallee orranne amansiisne miseensa otoo gooneeti gaariidha. Ani amma atiilist sadarkaa kanarraa bagan arge malee nama lama hiriyoota koo nama lama aksiyoonatti akka isaan dhufan gochuuf waadaa nan galaa jechuudha. Galatooma. Asumarraan hawaasni keenya bakka garaagaraa jirtanis sagantaa keenyas kan hordofaa jirtan itti fufaa waltajjiin keenya maaf shanguluu waa gootana kan nuun jennee waltajjii keelloo irraa itti fufaa ifa kanaan hubattanii guddaa galatoomaa jenna. Kii ayyaana illee jedhama. Hojii geessaa waldaa aksiyoona daldalaa fi industirii walii fi sagantaan irratti gaggeeffachaa jirru bulchiinsa magaalaa Shaambuutti kun akka godinaatti kan abbootii aksiyoona keenyaa fi caasaa mootummaa abbootii aksiyoonaa abbootii gadaa fa'aa wajjin gaggeessine. Sababiin sagantaa keenyarraa warshaa gurguddaa lama Shaambuutti ijaaraa jirra. Warshaaleen kun lamaan warshaa zayitaa fi warshaa nyaataati. Warshaan zayitaa keenya ijaarsa gara xumuraatti deemaa jira. Yoo danda'ame waggaa dhufu keetti eebba kana raawwanna. Sababiin isaas warshaan zayitaa keessatti guutummaa Wallaggaa akka amma Goojjametti kan jiru saliixiin jira, nuugiin jira. Gara oomishni siiqnee warshaa dhaabne keessumattuu galtii warshaa argachuu hin dandeenya kan jedhuuf achi dhaqnee xumuramaa jira. Warshaan lammaffaa warshaa nyaataati. Warshaan nyaataa keenya warshaa daakuu of keessaa qaba. Warshaan daakuu kun kan boqqolloof kan qamadiiti. Inni kunis galtee warshaa kanaaf ta'u naannoo kanatti baay'inaan waan argamuuf gara kana dhufne. Akka waliigalaatti warshaan magaalaa kanatti ijaaramu lamaan sagar kaapitaala birrii miliyoona 111tiin ijaaramaa jira. Kan zayitaa kaapitaala birrii miliyoona 54 kan nyaataa immoo miliyoona 57dha. Kun warshaan kun gaafa dhufu galteewwan warshaaf ta'an baay'inaan waan argannuuf hawaasni naannoo keenya hawaasni qonnaan bultoota keenya keessumaa teknooloojiiwwan qonnaa kanaaf yoo gara fuulduraa cimsine galtee warshaaf kana keessaa hin dhiyeessine yaanna. Inni guddaan qonnii fi industirii walitti hidhatee gara qonnaan bulaatti deemuu qaba. Gara magaalaa duwwaatti osoo hin taane bakka galteen warshaa jirutti yoo warshaan ijaarame qonnaan bulaa naannoon sanaa fayyadamaa ta'u jennee waan abdii qabaannuuf akkasitti hubatamaa. Inni warshaan faayidaa inni qabu beekamaadha. Carraa hojii bal'aan uumaa, galii mootummaan dabalaa, achi keessatti hojiiwwan daldalaa warshaa sana wajjin wal qabatanii hawaasni naannoo hirmaata. Kanaaf akka waliigalaatti bu'aa inni qabu guddaadha jechuun barbaada. Keessumatti carraa hojii uumuu dargaggoonni keenya yeroo ammaa kana kallattii garaa garaatiin gaaffii hojii qaban kana warshaan akka kanaa yoo dhaabate dargaggoota carraa hojii guddaa hin bana. Kun immoo dinagdee uummata kana keessattis bu'aa hin qabaata. Kaayyoon keenya Oromiyaa industiriidhaan misoomte arguudha. Amma warraaqsi jalqabne kun akka waliifitti hojii bal'aadha kan waggoottan 8 keessa hojjenne. Marsaan ammaa kun warraaqsa industiriiti kan nuti jalqabne Oromiyaa keessatti
Kanaaf karaa hundumaa hawaasni keenyas uummanni keessa nu deeggaree haa dhaabatu. Qooda abbootii aksiyoonaa keessatti namni aksiyoona haa bitatu. Waa lama bita tokko dinagdee Oromoo keessatti gumaachuuf. Akka lammaffaatti immoo bu'aa waldaan kun argatu irraatii bu'aa isaa argachuufidha. Kanaaf qooda qabnu kanatti haa hirmaannu. Qabeenyi kun kan uummata Oromooti. Uummata eeggataa uummata hojjetaa waan ta'eef bifa kanaan nuuf hawwatamu jechuu barbaanna.